Ashamaa harka fuunii maatiiwwan koo kan biyya keessaa kan biyya alaa jirtan bakkuma jirtanitti nageenya waaqayyootiif haa baay'atu. Ani obboleettiin teessan nagaa koodha maatiiwwan daraartuutu akkasumas warri maatii naaf hin ta'in maatii naa ta'aadha kutaaf amantaadha waliin qoonnu anillee maatiin isinii ta'a. Akkasumas warri maatii naa taatanii jirtanii iddoo tokko galatoomaa isiniin jedha obboleewwan koo. Baay'een isin kabajaa baay'een isin jaaladha. Like share gochuudhaan isin nageessanii ammallee na biraa hin hafinaadha. Bakka guddaadha nagaa isiniin jedha. Warra tuubota gurguddaa qaban biraan nagaadha share gochuudhaan akkasumas like gochuudhaan bakka itti dogongorina sirreessatu. Innaa akkasii isiniin jedha obboloota koo. Ongideera daraartuun maal qabattee dhufte jechuun keessaniin oolu. Frankii marsaa lammaffaa hiriyaa koo irratti hojjechuudhaafan jechuudha. Anuma waliin turaadha nan dawwalaaf jechuudha. Yoo kan narraa kaasu ta'e tarii yoo narraa kaasu ta'e jechuudha. Turtiin keessan anuma wajjin balaan buute qaama hojjechaa jiru ga'a. Waye nagada nagama kaga nagadat jira galata rabbii nagaa hodha akkamati wanti baga jiraatti ammas moo amma ni dhaga'ama bara እና በቃ ትዱጋ dubbachuu diddee miti nama ko duga dubbatu yemi gara bakki tau inji soban beko duga jedhi na sobda kamalo tarabi Mana sobeen yaakiyya dhugaa yoo dubbatanii bira deebi'e wal bira deebi'an gaariidha. Yee? Sirriitti dhugaa. Miti ree? Dubbiin dhuguma. Okay, dubbiin dhuguma jetta kaa. Dubbiin dhuguma jetta kaayi. Akkam? Kanan kaleessi gaafadhe san. Meera deebii na yaadachiisi. Meera deebii na yaadachiisi. Yaa Rabbii. Maali aannan irraa maa irraa affattaa sammuutti maan qabatin? Komen anjir nama komo jadi mangga kerja pisan deh sadaan mana lagi. Kali malas injera si dawale to. Malah gitu. Narrat jalat sinin jenne ya inda gatte. Narrat jalat sinin jenne nade bisi nana di dember. Ani immoo jaalattee tittili appilikeeshinii qaba seenin jennee dhugaa siin jedhame siifan ergaa. Dhugaa siin jedha siifan ergaa appilikeeshinii sanii. Naayir ginaar gamarre.
natti mi dura kaayoo natti mi tusi erga Ani sitti meera kan hin jaalanne hin jedhin ayyaana. ani argee obbilekishiniidhaan argee jira barisooma seete mi'aatillee qallii ani dhugaa siin jechaa jiraatini qalladde Jecha tokko siin jedhu ishii. jecha akkamii Haa ergii yookaan ishee ergi. miti ati natti mi duraan isiin hin ergu Wanni sitti hin qabu wajji ergii yookaan adii hin deemaa taate deebi'ee sammuu yoo ta'e. indee na jeesu naan jechaa jirtaa si biran jiraa si jeesa maala na si jeesu indee Maal godhuu ishii maal godhuu wanni hin jirre maal godhuu ishii. ishi appilikeeshinii siifan erga ishii yoo si caafii natti himte Guyyumaa ta'e kun beektu garuuti. ee ee Na guyyoomsutti akka guyyumaa jirtu hin beektu garuu. maala si goyoomsa abbii Injira taanaan natti ergi ragaa hin qabda taanaan waan biraa maal gochuu hin danda'e naatu. ragaa nan qaba dhibbatti Ishee ergi ragaa keessan. ati dhugaa natti mikaa dur Ani wanna sitti hin qabu dhugaa sitti meerame. ee maal jette Ani dhugaa sitti hin jira. dhugaa miti natti himteeti na sobaa jirtu Ishee ragaa kee dhiyeessitaa natti ta'u hin jireen. miti mi'aan afaan keetirraa dhaga'uun barbaade kiyya afaan keetirraa dhaga'uun barbaade Wanni dhageessu hin jiru. haa Kanaan ala wanti dhageessu hin jiru bakka goota. anuma qofa onnee kee keessa jira ari'amu gaafii Kanaaf wanni dhageessu hin jiru afaan qorraa kanaan akka. hin dhageenye waan asiin jedhe anuma qofa onnee kee keessa jira hin jedhe maali sagaleen kee utuu hin deddeebisa maal jette nageenye maali sagaleen keen ciccita mucaa sagaleen kee maal ta'e deebisi naa dawwalime hello Nagaamu. hin dhaga'amaam anuma qofaat onnee kee keessa jira hin jedhe mee dhugaa jedhe mee rabbi jedhe natti kakadhu kaa Eeyyanii. natti kakadhu kaa Dhugaa. mee rabbi maalidhaan asi amanaam Dhugaa. dhugaa jetteedha sina dhugaa jetteedha sina manuwan Amanuu baattu dantaa kee dhigaa maal si godhuree? maal argaa kee maal ifattaa maal oltaa maal godhe taree kun ishii maal gochuu hin danda'e ishii. argitee an beekee jira bari ifachuu kee tarattuu hin beeksisa
maal oltan jedhee Hello. wayye maal olta yee inaarte moo maal inaarte moo maal olta akkaatti Hello. wayye dhagaan jira bare ni lolta bare maalaan silaa lolta Sinama nuna jettanii jire. jechuun koo ndee maal keessa galtee maal keessa galteen jedhee lolaa jirta bare Akkam. maalan beekanaa ifatta Sinama jettanii jire maal gochuun danda'a isheen akka godhu. jechuun na ifattaarii akkaatti inaarte moo Naasute malee humnaa oli. kiiloo meeqa Humnaa ola naare. kiiloo meeqa ni ta'a Kamisaas ta'e. kiyyaa nibboo qalladaan jiru dhugaa sitti haasa'a ammalleedha na aarsite dhugaa na ifatte Situ na arsine. jechuun akkaatti na ifattaare Innaa jecha keetti kaan akkasuma godhe. ndee maal jechuudha kun dhugaa na baay'ee na aarsite baay'ee na ifatte Rabbi siin jedha miti. eshi Isa dabarraan immoo akkam taane jiru. jechuun na ifachuu qabdaare akkaatti maal na gorsita malee bakka ani itti dogongore na ifatta akkaatti Amma waan hundi irratti sifanne kun mana nyaatanii masiituu siin jedhe kun. sitti hin beeksisu jechuudha argite Ka dhiifamu. uff baay'ee rifadhe dhugaa na ifatte bari Ishee dhiifama. innaa asammadha rabbi naan jette kaa dhugaa narratti jaalattee hin qabdu Eeyyee. እሺ ሲና መነ በቃ አመድ ይባልበት Ayi ragaa fayyee kana dhiyeeffadhuga. ሲፋን እርገና የገማ ሚሴ ይችላል Ergi dafii tolchi. dubbiin yoo dhugaa ta'e yoo booda garuutti hin qaanoftu Ergii siin jedhe abbo. kiyyaa dhaga'e sirriitti ani applicationii sin qabu sittan qalladaa jira prank si godhe shi prankin ta'u naan hin jenne prank si godhee jira ka Anu biraankitti godheen jira. dhugaa rabbi prank si godhe dhugaa waaqaa rabbi Anuyyuu biraankitti godheeraawu. warabakki maal prank naa gooti Nu jalqabeen jira. Inni waa prank taate shi prankiin angootuu naan jetti natti fokkotte sobeeta sitti kakadde. Anu nan jalqabe ati intani ittiin aarsunaanu akka ana wajjin jalqabe. እሺ Obboleettii fi maataataa obboleettii si taashi. dhugaa waraa bulaa shi waraa bulaa
akka kanuma hin jedhee yaa gadaa sitti naasa'uun barbaachisu hin jeffinii akkaanu dhageessetta. Eeshi amma ishee ani viidiyoo si waraabaa jira ishee yuutuubii gubbaa irratti of agarta. Seen ilaala yuutuubii koo amma hordoftoota kootti nagaa dhaamishi nagaa gaafadhu. Hordoftoota koo nagaa gaafadhu. Biraankiiti godheen jiraanu caawu nagaatti. Aartee miti galatoomishi horaa bulaa ishee. Aarin beeku dhaladhe. Eshi. Maate. Si eebbisee jira bari. Si eebbisee jira jedhee horaa bulaa siin jedhe bari. Hin dhageenye. Maal eebbista? Piraankiis godhee naan jettee miti kan dhugaa siif haa ta'u siin jedhe kaa. Maal Firaankii moo? Hordoftoota koo waan na waliin turtaniif iddoo tokko galatoomadha. Piraankiin kiyya asumatti xumuramee jira jechuudha. Piraankiin ta'ee jira, piraankiis na godhee jira innis illeedha. Hin beekne garuu anama ajaa'iba dhugaa akkasuma Maammadoon hin amanamu. Amanummaan qabu jechuudha Maammadoon gizee har'aa baay'ee ulfaata. Kanaaf piraankiis godhee jira naan jedhee jira inni illeedha. Ingidihi kan marsaa sadaffaan itti fuufa jechuudha. Marsaa lammaffaadha kuni. Marsaa sadaffaan itti fuufa afaanuu na wallaalchise waan na waliin turtaniif hedduu tokko galatoomadha. Baay'een isin jaaladha. Laayik sheer gochuu hin dagatinaadha. Amma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa tura.